السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتور نصرة وبكم فيانا جايك سني جرتو يا أبولينا الحمد لله رب العالمين أنا فيانا جايك يا فتيا كان هي جتشي سيرو لالي كاتا سينتي قلبي جبدي كتبو جرتو كان يرو لالو والله أكمل قلبي نجبسيته والله ربي نقال أنا إسيها قلتو نما فتنا أكا كنافا ربي نركاي جنان akkuma kana bu'aa ofsaa jiraatu kana faatu jira la ijoolleen keenya yaani warri waan bibbicuudhaa jettanii bakka lubbuuwwan keessan kana bilaasha gootanii balleessitan nama akka kanaafaa ilaala wallaahi laazim fatiyattiin kun dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko yaani yeroo dhufteellee qaldii akkuma ta'e qalladdee maal jettee bakka akkasitti nuuf irraa balleessiti malee wallaahi baay'ee tokko yaani qalbii nama cabsiti maaliifi har'aan tana jechuudha yeroo isin biyyatti galuudhaaf kaatu rabbiin balaa akka kanaa nutti hin fidin rabbiin waan akka kanaa nutti hin fidin isin immoo rabbii wallaahi sabirii keessaa kaa'u akka malee qalbii nama cabsiti maanni beeytani yaani aaliin kan kee keessumatti haati kee abbaan kee obboleeyyan kan kee jechuudha haadha fa'iigaa subhaanallaa wanni jedhanii ibsan nama harkaa badaa kaleessa si gaggeessitee nagaan deemi kuttu yaa ilmoo koo jettee si duukaa bu'aa si gaggeessitee kaatee har'aan tana gu'ati immoo ajjatus gaarumus jechuudha waan rabbi sii kenne argattee biyyatti deebitu yeroo haati hankee dhibamtu wallaahi kana caalaa wanti jireenya nama jibbisiisu hin jiru jireenyuma biyya duuniyaa kana nama jibbisiisa beeytanii miskiina akkuma jetti akka manichatti acha deemtus gaafii sitti ta'a. Fatiyaan kun haalii tokko iyyuu hin qabdu yaani firoottan sii ka jiranus nan jaalatanu jettee yeroo danuu asirratti himti. Namni ofitti qabee abshiri jedhuuniin illee hin jiru. Mana onatti jechuudha yeroo acha deemtu wallaahi akka malee qalbii nama cabsa rabbiin nagaadhaan isii hagalchu rabbiin haadha sii caffee jannataa keessa isii dhaafa kaa'u isii immoo wallaahi rabbiin sabirii isii dhaafa kennu. Hammoo deebi'ee duuti kun jechuudha silaayyuu namni abadan du'a aalii ofii umurii guutuu otuma yaadattu otuma boossuu hamma gaafa dheettee achi atis akka nama abbaa sanaatti duutee addunyaa kanarraa badduutti jechuudha atis hinuma boossaa abadan fayyaa taatee hin jettu keessumatti abbaan kee yookiin haati kee sirraa amrii taanaan nagaan taatu hamma yeroo isiin asii kaatee galtu jechuudha wallaahi akka waan amma deebitee akka waan isiin hadha duutee wayitti fakkaata wallaahi amma bo'uu jirti ammoo akka duraanii sanatti akka waan isiin reefee jala amirii taatuutti jechuudha akkasii wallaahi yaa obboleeyyanii nama akka kanaaf haalaalaa ofsaa daraa fatiyaan kun biyyaa baatee har'aan tana birrii hin qabdu fakkeenyaaf gayaanii silaa birrii waa tokkoon ta'e obsitu hin qabdu birriin haga fedhe yaanii hadhabamu maatii nagaatti galuun atis qaama nagaadhaan maatiin keetis nagaa ta'e taa'ee seegu wallaahi kunni maanii maa caalu nama meeqaatamatu kun bahee ofisaatii waa tokkorra bu'ee dhukkubsatee jedhaa kun immoo akkasitti yookiin haadha dhabaa yookiin abbaa dhabaa balaa akka kanaa jira jechuudha rabbiin nagayaan nu haa galchu wallaahi rabbiin gadda maatii keessanii isin hin dhaggeessisin hunda keenya iyyuu rabbiin nagaadhaan itti nu haa deebisu maatii keenya nagaadhaan biraa nu baase. Wallaahi akka malee qalbii si cabsaa bakka yaani maa arfu wanti jettu wayii sirkaa badaa meessa baalaalaa utuu siitiillee utuu anaatiillee wallaahi akkuma tokko achuma deemuu si jibbisiisa maanni nama jechisiisa yaani yeroo tokko maaliif hin galle fatiyaan kun maaliif akkana hin taane minaamin jenna miti bakka yaani jireenyuma kanarraa abdii wayii si kutachiisa beekte wallaahi acha deemuullee maaliif akka deemaa jirtu yaani tokko ilmoo qabaattee ilmoo makee sana naqee argayyuu hin jettu. Abbaa manaa achi qabaattee abbaa manaa kiyyaafan hin jettu. Biyya sana keessa taa'uudhaafis immoo biyya sana keessaa duraanii isii waraqata hin qabdu. Giddiidhumatti taateenaan gala kanaa kaate malee gala kana itti gammaddee miti. Wallaahi maa arfa akka malee qalbii na cabsite. Rabbiin nagayaan isii haa galchu. Rabbiin sabirii cimaa rabbiin isii dhaafa kennu. Kanaafuu jennaani wallaahi yaa obboleeyyan namni ifa addunyaa kanarratti rabbiini fitinaa danuu isaa fidee sitti buusa. Fitinaa kana ati jechuudha. Obsitee yoo irra ceete malee
abadan namni nama ta'ee jechuudha qormaata keessa hin darbin hin jiru. Namni keessa hin jiraatin illee hin jiru. Yoo illee kaleessa si mudachuu dhabe waa akka inni ganaa sitti dhufu tokko shakkii hin qabaatin jechuudha. Yookiin gara abbaa manaa keetiitiin yookiin gara ilmoo keetiitiin yookiin gara haadha keetiitiin yookiin gara fayyaa keetiitiin yookiin gara qabeenya keetiitiin waa wayii sitti dhufa yaani. Waa sitti dhufe kanarratti ati obsa qabaachuu yoo obsite dabarfatti yoo hin obsine garuu wallaahi waan tokkoyyuu jechuudha. Akka hin taane of nyaachisuun akka mucattii miskiina kaleessaa jechuudha. Haadha si hogguun sagalee si jedha feesbuuk irra ijoollee waraabanii gadhiisanii naan dhaga'u. Ahii boonii kana jechuudha. Maal jedhaniin ijoolleen itti dawwalanii akka waan isin dhukkubaaru hin dhukkubee jennaan makiinaa qabadheetanii bor deemaa jetti haati boonii sun jechuudha. Argitanii ani daafaan manaan galle iyyuu awwa maatii si bira jirtu si duraan ergan tanaan adda baafadhee yaani baree miskiina kana argaa. Kanaafuu jennaanii warri akkuma bilaashaa kana yaani irra guddeessa namni wanti inni lubbuu ofii baasuuf wallaahi waan jettan naan jedha na amantanii na amanuu baattanii waa'ee dhiiraatiif nam tokko yaani dhiiraatti lubbuu ofii baafti dhiiraatti akkana gooti jedhee akka qisaasessee wayii dubbata jechuudha. Garuu shamarraanii gaafa dhiira tokko jaallattu amma duutu jaallatti yaani irraa hambifataa jaallachuu hin beektu. Shamarra ijoollee dubaraa kamiinuu yoo ta'e jechuudha. Jaalallee isiin dhiira jaallattuu fi jaalallee isiin dhiirri ishee jaallatu adda walitti dhufu. Hayyee yeroo kana yookiin gaafa dhiirri kun cuudhuma sii ka'eetti yoo ta'e amalatti qayyaratee jedhu waan biraa wayii isii filachiisa yaani. Waan biraa wayii kanarratti yoo obsa hin qabaanne wallaahi lubbuu kee of keessaa baasiin jetti beektee jenneen jechuudha. Ati garuu yeroo sana irraa bakka yaani sabartee obsitee hamma boonii kaleessaa viidiyoo guutinii haada sana qabattee yaani viidiyoo si waraabdoo gullaalu wallaahi shaanxaa uffata akkatti mee viidiyoo sana ilaalaa yeroo isin viidiyoo waraabdu sana mee ilaalaa duuba si maaltu jira duuba si uffata shaanxaa akkasitti guutamtee jira jechuudha. Waan kana yookiin adeemuu kaatee an akka yaadetti akkuma yaani shaanxaa akkasitti duuba sii jiru sana uffataa waliin yeroon ilaalu bakka anatti dhagahame yaani. Wallaahi billaahi ijoo namni abbaa manaa irratti obsa hin qabu fireendii isaa irratti obsa hin qabu nama bakka yaani ati namuma kana jaalala dhugaa jaallatti ijoolleen durbaa gaafa nama jaallattu kana kun simiidha jechuudha. Ati yoo obsa hin qabaanne yoo sabrii hin qabaanne yoo ammallee bakka yeroo akkas waan jinniin akkas waasiin jettu kana jechuudha. Waan rabbii of dura fiddee yoo du'e san maaliin ta'a? Bakka yaani maalitti adeema maal gochuun qabaa obsuun qaba midhaan jettee waan akkasii ofitti hin amanne wallaahi lubbuun bakka yaani namni tokko waan akkasii sanarratti obsuu hin danda'u jechuudha. Yeroo danuu ijoolleen durbaa fakkeenyaaf ati kun illee duraan kiloroksii dhuydee maal jettee nama meeqa jechuudha. Wallaahi billaahi namni ijoollee dhiiraatiif jedhee of miidhe nama danuusaatiif rabbumatu hambisa malee. Kanaafuu jennaan adiraa yaa obboleeyyan rabbii jedhaa of eeggadha. Rabbiin isinaa eegu of eeggadha. Ammallee jechi nama keenyaa waa'ee jechaatti yoo deebine dhugumatti arrabni namaa kunis kan ilaa bakka kaatee dhabamuuf gootu wayisii godhe. Garuu arraba namaatiif hangama kiyyaan yaani daantaan qabu. Utuu namni maal naan jedhee daantaa wayinatti bakka maa arfi yaa'inatti nagaamu jechi namaa. Immoo waa wayii hogguu si mudate fakkeenyaa gara jaalallee keetiitiin bakka amma tokko jiramti. Waa wayii abdii si kutachiisaa jechuudha. Keessumatti nama jaallattanurraan wallaahi nama isin dhugaan jaallattanu kanarraa rabbii waa isin ittiin fideen. Ijoolleen durbaa kanarratti bakka murtiin taane ofirratti murteessiti. Abbaa fedhe yoo ta'e jechuudhaan as ta'e sis ta'e. Kanaafuu jennaan rabbii waan akka kanaa ijoollee koo isin aheegu rabbii gaditti immoo of eegaa nama akka kanaa kana ilaalaa. Nama waa meeqa dhabee umuriin si'a qafatee kun waggaa meeqa. Okay heerumtee abbaa manaati waliin hin jiraanne. Fakkeenya haadhas biyya jiraatteetu jettee waan akka haadha ilmaan meeqaati isiin jechuudha. Ilmoo sitti yoo obsitee otumaati si biratti yaani fakkeenyaaf amirii taateeyyuu. Ammas haadha si akkas dhabde biyya namaa kana deemte birrii baateef isin argan. Haadha si kana hin dhabde. Saatii kanatti heerumtee bultii ijaarrattee hin jirtu. Wayii bismillaa
har'aan tana yaanii galuudha bakki itti galanuu jiru. Inni bakka itti galuu qabu iyyuu jechuudha mee ofirraa qabaa ilaalaa. Ka bakka itti galtu qabdu, ka manatti galtu qabdu, ka haaleetti galtu qabdu. Jireenyi akka tokko yaanii bakka waa wayiiti yaanii. Garuu ka akka kanaa kun immoo yaani otoo of ajjeesuutii fatiyaa kanatu of ajjeefti. Kanaafuu jennaan rabbii jedhaati warri waa bicuu sirraan kaa'atanii bakka yaanii abdii jireenya biyya duniyaa kanarraa kutattanii jettanu hadaraa. Wanti hin darbine hin jiru. Wallaahi billaahi wanti hin darbine hin jiru. Waan hunda isaa irratti amrii rabbiin isinitti fide hunda isaa irratti iyyuu sabaraa. Utuma inni bakka isinitti dhaga'amu waan hunda isaa iyyuu obsa godhadhaa. Hadaraa wallaahi fatiyaa kana mee ilaalaa yeroo isin akkatti teessee boossu. Ay miskiina kiyyaa beefti. Wallaahi rabbiin nagayaan isii hagalchu wanti godhanus wanti jedhanus hin jiru silaayyuu. Rabbii waan akka kanaa nutti hin fidin. Wallaahi rabbiin nagayaan maatii keenya kana biraa baanii nagayaan itti nu adeebisu. Birriin habaddus. Wallaahi yeroo tokko yaa rabbi riskiima kiyya kana biyya kanaa fixetuma yaani haati koo addunyaa kana irra jirtu. Wallaahi billaahi waan haadhaa kana yoo namni dhufee poostate an bakka akka waan kiyyaa wayitti garaa kana namura yaani wallaahi fakkeenyaa tiktoo kanarra ogguun gale. Haadholee keenya dhukkubsattuu kana ogguun arges. Bakka yaanii jara dhukkubsatu yoon arges haadhuma kiyya natti foqqaatti. Yoo namni immoo ijoollee wayii waa poostattee haati koo akka mirina jalaa taateetti wallaahi achumaan duuji kan koo kun nacita. Jireenyumti kun baqqaa jechuudha. Akka waan namni haadha keeti naan jedhee wayii maadri wallaahi jireenyuma kana achumaan immoo baalii kana cufee yaanii natti hin tolu yaanii waan akkasii kana yoo viidiyoo akkasii arge jawaada kanallee deebi'ee ilaaluun natti hin tolu jechuudha. Akkasii wallaahi rabbiin nu haa eegu. Rabbiin fayyaa nagaa nu taasisee maatii keenyatti nagaadhaan rabbiin nu haa galchu. Kanaafuu ennaa rabbii gaditti immoo rabbiin yaanii barrii keessanitti qabataa na kadhadhaa jedhe akkuma kanatti dhiiftee sumeetteetiin hin ta'in waan hunda isaa irratti rabbii kee kadhadhu atillee jabaadhu waan hundi isaayyuu akka darbu beeki yaanii. Okay? Musiibaan immoo namatti hin buune hin qabdu namni addunyaa kanarra jiru hundinuuyyuu. Kun ilmoo mokkoramaa, kun abbaa manaatiin mokkoramaa, kun qabeenyaa mokkoramaa, kun immoo ofumaa isaatiif fayyaa dhabee jechuudha. Mokkorama. Garuu kan hunda keessatti yoo ati alhamdulillah rabbil alamin jettee yoo obsite wallaahi rabbiin waan hunda isaa keessa iyyuu si dabarsaa. Akiraattis duniyaattis jechuudha nama obsa qabu qofa. Garuu yoo kaatee wama bicuusii irratti ati abdii kutattee jireenya kanarraa garaa murattee maalaadha siitiifan maaliifan jiraadha bakka kana booda kana ta'uu qaba jettee murtiin taane kana ofirratti murteessite wallaahi ofii keetiifis hin baddaa ammallee immoo yaanii keessumatti ofii lubbuu ofii baasu jechuun subhaanallah yaa rabbi yaa gooftaa koo ati nu eegi sheexanaa bara sheexanni yaallaa jedhi siin jetti beeytaa yeroo akka kanaa kana auzu billaahi mina shayxaanir rajiim jettee wallaahi dhaqaa rakaa lama salaataati rabbiin keessanitti deebi'aa yaa rabbiidha du'aa kadhadhaa yeroo waa wayii isinitti dhufe jechuudha. Yaa jireenya biyya duniyaa kana